برا ترى عارف وأكاسيب بقى هاي الدوتا كانت ولا مالي اي أجار سبولين فكت برادك ايه كده كده Ate والله mana yemini bakka jaartii biroo fuudhu. Itti fuudhuu qabdaa. جارتي برا Eka isin جارتي jaarsi برا oowwaan hin ta'uuf bakka fuullee irraa beeki jaarsi oowwaan hin ta'uuf jaarsa فدي ولا qabbanaa جارتي taa'is. isin to ajaa'ibatti dhageesse ayyoo ati dhuguma اما kayti mooni بغتو qoosta جنتي والله روما يا سمرة أخوي دوبارا ما والله تبينس دبان بانكوتة هيا ajaa'iba عجال Nama fuullee xabiyaan nama Guyyaa adda sirriitti addaa qaba. maami guyyaa wallollee oduu idana galee yoo rafe ani dubbii biraa dhufa dubbii biraa duubaan dhalata guyyaa wallollee yoo san inni Sun immoo araara sun araara nu jira akkuma jiru habee uumuu beekaa barsa. Sun araara. Sun araara. yaani guyyaa sanuu si daleynaa numatti si xaamire guyyaa aarte sanuu ay maal nuti warra jannataati kalaa nu sodeen kun warra laalamma miciyyoota jannatii malee nuti warra jannataati akkas taanaan jaarsan guddaane aljanna ala khayriidha wani nu barakatu di dia bitti guddifne wala kanan dhiirootti guddifne ta'e tun dhagaame orama akka mataa keeyyatti dhiiroo ni rakkine ko ta'e لا لا أنت كذا كبر أزوم جارسين قافتين جلت نكيس سيتي مري أمان تنيش جلاتين لا جلت تسيكون لين كبدو sisi ko adu jattu ni bareeddo ko manni si khajeelu taatala tattalte to madura kana kember jajjata ko sana ko manni si khajeelu taata ko ni bisi gaafatu afani gafar tokko tokko nama raambee ako bar nama raambee ako yoo jala sisiitee ako nama raambee ako wallahi qurbaan jiru bi kala cara bajur wali dia darra lalla lallabe arra ko ta'e gartee arra ko ta'e Walitti yaannaa saniifu. Walitti yaannaa saniifu. yaani qurfaan ani jiru qurfaan tijaaba kasaani wali dia ta kala labutti walitti yaane Koofuma kan na seeyyee yaa inni hin gahine. hayyee qoy jannatii takkan gaafadha jannati ammoo hin si gaafadha gaa jannati illee geessa niin dhagee laala anamma jaarsa kiyya wanni irraa fedhu paartiin jaarsa kiyya irraa fedhu jira jaarsa kiyya anaa quban qabne na dhungachuu han fedha anamma itti yaadee jaarsa kiyya giዜ nu gada dhungachuurra bilbila giዜ nan fedhu bilbiluufirra gizeen itti yaadee na bilbila na gammachiisa hatta gaqqabatti anaa quban qabne dhufee gizeen akkasitti godheen harkisee dhan gota sanii miira addaa jannatul firdoosii jaanna dhagaama sii galtee sani jaarsa irraa wanni hin jaaladhu ati oo jaarsa keetii irraa paartii lati jaalattu paartii sana ani bakka algee sama gachiif na naga qabachuun fedhan Ati qalbii godhu jirta isaa dubbii dhugaan jirta dubbii hin jabaan. Na janaaf lafa fiida don gizee viidiyoo bantee lafa fiida. namo nama namni amala akkamnaa qabutu ni jira taha ilmi namaa amalli namaa adda adda waan ta'eef Bartee lafa fiidii barkuun bartee ilaalee fuulee lakkiti isaa boodisa lakki nama haqee mate anis akka kiyyani madda isin saqasiitu waan isii ta'u mirgasiiti dhaggeeffadhu warri nu qofalle miira si ibsati jirti miira si ibsachuu jirtu wallaahi yaa jarana taphatu Jaabee jirraati qubattee taa warri hoomantii tun jaa. yaabo warra komantii ilaalina waan feetan barreessa nuti argee bikkan buuna Duuba masoo maaliif dhugaa ganda haasoo guddaa jirra dhaqan duuba koo ganda guddaa maa dhaqan namni jaalala argee maqaa isaaniitiin yaamamti nuti afaanii waan feene haasooyina wal jalaan haasooyina yaa boku intanya komantii irra laayinaa dhalaan biyya biroo nuti ammoo waan bultii keessaa haasoo jirra malee sharmuuxummaa alaa sootti hin jiru nuti dhalaan teenya ama 15 tokko heerumta ama 16 tokko heerumta ama 17 tokko heerumta ni kaara suudiin heerumna zinaan daleenyu biyya alama guutuu nu beeka nuti nama zinaa fedhu miti biyya guutuu nu beeka itti namatamnu dhalaan bira amata 50 ta'e ama 60 keessatti ama 50 zinaa daleeddi ama 60 ta'e heerumti garaagarummaan ta'e sana nuti nama islaamaati cubbuun daleenyu dhugaan qabnu tana dhala hargee qulqulluudha akka hafuura qulqulluuti dhugaa heeditti fufaanne yaasoo kan amma yaada walii walirraa baru jirra malee waan balleessu jirru hin qabne yaada walii walirraa baru jirra yaanii namni yaada waan kun jaarsa fali dhukun haasoo taphachuu bohuma dhalaa lafatti kofaluu haasoo jirra. dubbatti haasoo hundilii miti hundilii miti waan isa jaarsa keenya irraa feenu xabiyaa teenya haasoo jirra abbaan fedhe nu dhorku sharmuuxummaa haasoo hin itti jiru fufe gaafii tante itti fufe warri deebisu nu haa ta'u waan baasire warra komantii dhiisaa dadhabanii dhiisan barreessanii itti fufa isinis taaftaaf godhuun irraan fatinaa garuu Hai. nama 600 yoonu jira teessanii hayyee kanna lula raayina egaa lula kannaa jaarsii kan keessii fidu silaasii fidee kan sittola kannaa jaarsii kan akkami sii kan dhufeeta bifa kamirra sii kan nu akkami sii kan nu maal akka sii kan nu fakkeenyaaf maaltu si gammachiisa
Kana abbaa mana kiyyaadha. Naa kannu jechuudha. Hin tuffadhu. Yoo qabaate yoo qabeenya irraate kannaan beekte yoo qabaate dahabaan jaaladha. Yoo dhabe immoo shittoon jaaladha. Kannaan inni akkamisii kannu bifa kamisii kannu fedha. bifa inni itti naa kannu jechuudha. Bifa inni itti naa kannu gizee fide jechuudha. Gizee inni naa kannu bakka halas harka akkuma sixootatti dhaabbatee as harka saadhaa jechuudha. Akkana dhaabbatee mataa gubbaa na dhungotee naa kannu takka na hammatee lamaan kanaan fadhan. Akkuma rafisiin jee. Maashaallah hammanna jaalatta jechuuti maashaallah. Ati hammanna hedduu jaalatta wallahi. Hodduun fadha. Haadhaaf abbaan qabdaa haadhaaf abbaan qabdaati ni jira haadhaaf abbaan kee. Haadhaaf abbaan kee ni jiranee. Rabbi umrii si adeeressu. Hayyee. Jannati. Jannati ciisuma fittee ciisuma naa kan dhufe ammas. Usme jannati. Yaa boo namarraa gaddaa baduu itti jannatiin tun naa taate wallahi laazim kana jannatiin ti mana kana gisuu ni seenti wallahi jannati hedduun fedha naa taate bakka dhugeem danam dhugeem ni jaladha miira isaa dhoffatun fedhu annama. Jannati jaarsa kan kee kuni hadiyyaa sii fide hadiyyaa tan maal akka sii fidu feeta gise sii fide bifa kamirratti akka sii kan dhufeeta akkaataa kamitti akka sii kan dhufeeta. Hadiyyaa isaa hundarraa wallollee na tumee na tuquun fedha. Sanii na gammachiisa. Gisee hunduun immoo cafaqamtee jechuudha hadiyyaa feenaan. Hadiyyaa kanaaf ibsa irra gartee. Laal biifan sitti himu namni fedhii isaa ibsate maal jetti maaltu natti jedhate. Hundi hadiyyaa kannaan hundi hadiyyaa dhasaa. Kannaan hadiyyaa akkamii sitti tolee fakkeenyaaf. Bakka na tumee walitti aaree na tumee deebi'ee dhufee na tuqee ijoon sanii na gammachiisa. Maashaallah fedhii ta'e mirganeeti. Akkanam fisti qabee sosobuu takkaa sitti tola. Sanii na tolee. Warra biyya keenyaa sultan akka warra biyya keenyaa dibaan nama kuma muka inni tafayaa jannati. Jaarsi yeroo takka walolanii walitti aaranii jiran. Hannaan sanii caalaa ani hannaa si shittoo irramma na tumee akkasitti yoo na tuqa gartee hannaa guddoo tawaan san naggeessu hin jirtu. Fedhiisiiti wallahi mirgasiiti fedhiisiiti. Hayyee kuyi nati oo. Kannaan xiqqoo fi guddoon qabdu alaa dhufee anaaf irraa quban qabne ilillii diimtuu bareedduu takka naaf fidee osoo na hin agarin jechuudha. Yaadii osoo itti himatin. Egaa itti yaadanii itti himatanii namaa bitan sun kannaan jaamtu bara. Si alaa deemee dhufeeti. Masruufa keessatti zaabna. Qoonqoo godhee dhiqadhe taayitiin isee gujjiraa alaa dhufu jira jee nyaata dhiyeessuuf. Inni alaa deemaa gizee ilillii akkasii qabee fidee bikka tana keessa haa bikki nama dhungotanii as keessa haa taatu. Godhee akkasii gizee naa. Godhee gizee naa kan ilillii san yaa salaam akkan goggooyne bishaaniin jala jijjiiraa oolaan siin jee akkatti ilaalamma amma. Maashaallah. Laala kun laalama akkana laalatti illee fedhiin ta'e tana biifalati oo. Shabakaan dhaqa jira dura. Qabutti hin jiru jaarsi kan kee biifan hadiyyaa maal akkasii fidu kannaa akkam akkasii fiduu fi bifa kamirratti akkasii kan dhufeet akkamitti akkaataa kamitti akkasii kan dhufeet jaarsi kee. Yaa jaarsi kee hadiyyaa huccuu hirriba. Maal jette? Dhagaamu jira huccuu hirriba. Huccuu hirriba ayyee. Huccuu hirriba daakhiliyaa takheessaa san kaa takmi. Huccuu hirriba walumaa galatti yaa. Sanii osoo hin beekne. Osoo hin beekne wanta hadiyyaa keessa kaa'ee osoo hin beekne kaa sii galee.
yeroo rafuu deemnu ammas yeroo san gisee natti as baasee dasna ja'a. Yeroo rafuu deemtu osii kanne akkasitti tola. Ajab kun tanaaf sammuu namaa addaa fedhiin namaa addoonni siin jooftanaaf si galtee. Anamma laal fedhiin namaa adda nama fedhiin qabaa. Ana kanti fedhuun sitti hima nama taraan tiyyaa. Jaarsa kiyya zaa fedhetti haa taatu. Hadiyyaan tuffadhu. Hadiyyaan tuffadhu uuma fedhe haa taatu. Garuu sammuu isaa keessa jiraachuu qofa na ibsite hadiyyaan akkasumami hadiyyaan akkasii bir. Kannaan sixootaan suni sammuu keessa jiraachuu si hojii jiraachuu qofa ibsiti. Ergaan isiin qabdu sanuma. Aduu saasanii Waan fedhe haa ta'u. kannaa isaa dura aduu saasan. Si yaadachuu isaati bakka malee kannaan guddoo fi xiqqoo hin qabdu. Sammuu namaa isaa keessa akka jirtu qixxeenya taata gaafa sana. Hadiyyaa gisee naa kannu ana akkuma hin qabne mufaajaa na godhuun jaaladha yeroo baay'ee an jaarsa kiyyarraa mufaajaan jaaladha jaarsa kiyyarraa bakka mufaajaa ana akkuma hin qabne waan akkasiitiin fedhan. Ana qabdu miiliyoona naa kannarra ana akkuma hin qabne qarshii takka itti yaadee jaarsa kiyyarraa kannuu gammachiisa. Akkamitti na dhungachaa naa kannuu qaban jaarsa kiyyatiin biloo hoodho jee kana jiraan naan faa lubbuun akkana ol darbii jala dhiitinaan jetteen. Akkanaan hoo. Egaa waan sii kanna sana koo hojii sii kannees dhungachuu qaba hoggosanii. Hoodho mee hoo siifin bitee jee kana akkanuu takka waan taame. Fuudhee akkana achi darbuu takka waan fedhanis calgee hoostan gee. Na dhungachuu qaba dhungoochi ta'uu qabdu haa hundi sii galtee dhungoon miira jaalalaati miira si hojii jiraachuuti. Nama jaalattu qofa dhungatta addunyaa kanarraa. Si